salaata qofaa islaamummaan uffannaa seera qaban guutuu akka islaama dubbatu godhata kufeetu faashinaa qofaa kan barooma seetu akkasuma tanaa soomantee salaattu faallaa islaamaatii uffannaa ishii guutuu uffatan ga'amu waan uffata fakkaatu ofitti maxxansitee biyyolee soortu amantii ishii lama kan isiin lamaatuuf tokko islaamummaa kan isiin salaattuuf tokko farantummaa yeroo uffattee baatu wallaala jechuuttis waan namatti ulfaatu wallaala jechuuttis waan namatti ulfaatu.